kacaaltu watu jira beektaa isin garuu bakka isin keettirtu hin beeka dhaqeetuma dhibbatan fuudhisi kenna. Yalla dafi. Si galee dhibbataan ammoo guyyaa lama sadii booda na eeggatta. Tole fittamaa. Ajaa'ibuma waan ijaadhaatu waan. Laa dooraa dhibbaan fedhu. Yaa ki dhibba irra laa dhibba tama caaltuu ta'a dhibbi lamaan lee jiraate fidi. laa dhibba lamaan qabdu kaa ani targitan qofaa kaan irra ana irra sitaan markate guyyaa na boodara. Garuu seeraan na amansiista. Amma hayyaa nama mucaan nuyi jiraa kee haraama aruu sargi namaati. Kala siyaanii gaaddisee amma ofumaa fuutachanii. Ofumaa fuuta. Maaluma si naqisa yaa ki. Awwal magaalaa waan hunda amansiisee qabee waa isin qabdu guutuu maqaa ergee jiree kee booda. Ofumaa fuuta. Sani sinna goyaa ati wal magaalaa nyaata. Doolar dhibbaatu birrii Itoophiyaa meeqa taate sa'ama? Kuma 13 taate? Kuma 12 kuma 13. 13 akkas 13 dhibba 5. Kuma 14 illee ga'u galtee ta'an. Na fakkaata hin beeku labboo sammuu hin beeku. Naannoo akkas jedhani. Hayyaa nu yaasika. Bakka birrii ofumaatti fayyadamee barbaada. Akka. Abboo adaati sareedha. Sareedha dhugaa rabbeet. Maal boo? Laa adaati nama miti sarummaa qabda argite. Laa maal birrii? Laa doolaara dhibbaan nama gurguru yoo akka na laaltu. An dhiira doolaara dhibbaan nama gurguru. Na laaltami? Koi nama dolar di mana? No. Dolar nama dolar di mana gurguran? No. Wani dhaggeeffatu jiru dam dolar di mana nama gurguru asa kanala. Dolar di budget dolar di batana. Kuma gootee ade fidi. Shama harka fuunee kabajamtoota hortoota keenya hundi keessanuu bagana ganuu jiraatan fayyaa qabdanii jiruuf jireenya keessanaa qilleensa maal fakkaata isin jedha kabajamtoota hortoota keenya guyyaa har'aa piraankii ajaa'iba tokko hajjii irratti qopheessee jira kabajamtoota hortoota keenya nyaanni piraankii kanaa bakka biraa irraa dhufe hajjiin gaaddisee maaliif akkana jibbaa yookaan gaaddisee jaalata yookaan dhugamaan jibba kanaafuu piraankii akkana irra naa hojjedhettee hordofaan keenya tokko karaa waasaappiitiin sagalee naa kaayee jennaan kunoo yaada isaa fuudheeti hajjiirra hojjetaa jira maal jedhaanii bar anuma waan na dhamaasee wallaalee malee silaa gaaddisee tana kaqaata fuudhuu haatiin fooqii sadi biyyaa qabdii konkolaataa qabanii qabeenya gafunyaanii kana silaa ka gaaddisee fuudhu bakka wama lafarra harkisaa ruleen beeku ani badabboomee silaa maal godhuu qaba maal jedhaanii mee waan inni siinaan jedhu asiin dura laal gaaddisee oo fuutee of ajjeesaa makka oo ati gaaddisee fuute asitti hin galuu mana kana jijjiiradhaa guyyaa fuutunatti mi maal naan jedhe mee waa'ee birrii waan itti dha'u maal akka naan jedhu ilaallachaa piraankii malee warri gaaddisee fooqii sadii qabanii konkolaataa qabanii maali qabanii waan beekurraa hin jiru hajjiin gaaddiseen adaa akkana quuftee adaa kanaafis akkana godhattiyyuu maal jedhanii mee waan inni jedhu wajjin laallaa hanga dhuma sagantaa kootiin hordofaa isin jedha. Iyana kota. Iyana. Sargian ba ya mun ne gara. Ana fejira. Kamera ne video. Ya kya fejira. Kamera jinni kamera baadu deemin kuno. Ya ki muja amma da wale kamera fi egu jirra nan. Kamera baadu deemin sinjira. Ma tuna nake ma kef ma tuna nake. Ana kamera fi kun nan je. Akka ha. Mu kamera da. Ma ana kamera fi ko jirani. Fesh. Anna kun fere wannan nan dawa. Maalin nan. Lensi bakka biraati itti fuudh lensi beera kan baane. Ana lensi wonni bakka biraati fuudhu nan nage maaltu mucaani kamera fidi abdi himee jira kamera fidaati wajjumaan ko taana je. Waatu ko sargi nama ta'ee biraa yaa ki fuudhi deemin sin jedha namni guyyaa du'aati guyyaa sargi nama irraa sanuu kaameraa ma yaani kaameraa viidiyoo raabda dhiisi mee amma waa'ee kanama dhiisiti dhiisi maal abbo kanama kamadi tole naga mujaan barqaasa doo dhiisi naga tole tama ala nuwasi kaanya maali taati ko kana illee muradde reedalee muradde yaa ki waa kan jirtu bareedda be kanoti argine dhiisi bareedde ne anno hayya nuwasi ka laakoti ko jole fadha bogai sitta jamee go badnaat qorsan naa kenne me bannaat yaa kya mun wasa ma yiro tole iya amma qorsan naa ken bannaat qorsan naa ken bakka qorsan maali kagaaf duraati naa kennite anjisse sin jedhe san argiteemi isa san naa kenni maalii fi oo ziirii wayinarra jiraate akkanarraa deemu akkatu sirra shakkeera naan hin jenne
Kala sandee bini mara nama. No waan deebee mari'annoo fi miti amma naa kenni dafiiti. Yaa ki guyyaa si kennee ganna iteeti amma maal gootana qabatare. Maal godhee si gaafa dhabeetta waan dura si dhosseeru beette. Obboleessa kiyyaan uumama akkami lafa namarsiisaa ruuyyuun beekuun warri gaaddise qabeenya warri qaban haati fooqii sadi qabdi. Laa. Haati fooqii sadi qabdi. Konkolaataa wannaa kanneen jechaadha qixqixii gurguddaa kan argite tokkoo fi Ayisuuzii fe'aa kana qabdi. Mana nyaataa lama qabdi. Eessa? Tokko Buraayyuu qabdi. Tokko Amborraa qabdi. Finfinneetti ammoo amma banataa jiran. Finfinnee kan amma Finfinnee hin geeffamne jechaadha. Akkana jedhu Adaan muncayyoon wanni akkana taatuuf gaaddisee ani ciitii kana guutuyyuu hin beekne quufarraa dhuftee mucattiin kanaaf nama tokko dantaan kennitu wanni akkana taatuuf adaa isiin kanaaf. Eentu sitti meemma dubbii? Dubbii kana haadhumatu walumaan akkana telefoonaan haasofnee akkana jennaan barmuattiin tiyya quufa qabdii akka ijoollee ta'aniitii miti quufatu akkana godhaa. Akkanaa keessaa qabeenya akkanaa keessaa qabeenyi kana nama qabuyyuu hin jiru qabeenya akkanaa keessaa baatee dhufte naan jette anti kun hawaatillee wanti tanan fuudhin jettee halkanii guyyaa lolaa jirta. Anillee ammoo itti fiigee wanni daddafee fuudhuu didee wanni daddafee mucayyoo tana jaarsummammaayyuu hatta haadhummaa waliin haasawne sanittuuyyuu waan akkanaati jira jedhee itti muudadha isin jedha. Anama mucayyoo matanaayyuu hin fuudhallee hoo jedhu kaajjiin fa jibbite ka hiriyoonniti jibbite amma hoo fuudhee booda maal ta'inna ka jedhu xiqqoo sodaan na keessa jira waan sodaa sanna keessaa balleessu hin beektaatu jechaadha. Waa si xamaxamananii ati akkana taatu naan hin jenne kanaafuu kan narraa balleessu birrii yoo taate sii kenna lafa. Tun jazba macoo maal gotii biyya baate osoo qabeenya kana qaban. Anaan barmaa gootaa biyyaa baate maal dalagachuu yennaan maal dalagaa maalii naan jetti. Dalagamee jijjiiramuuf miti kaa biyya kana dhufee naan jette haadha tiyyata as jiraadha tiyya laaluudhaaf dhufe malee obboleessa kiyya naan jettee baranaan. Mata boo miila cabee kaa sareen saayyaatu siin jiran. Miila cabee amalaa walii galuu dinne ilaala. Yaa aki anaan mallee dhageetta. Fuudhii siin hin jedhu. Yaa akiin guuminiti. Qabeenya akkana kana qabanii akkas jaalattee akkasiin godhattuun beektaami. Yaa akii mucayyoo fuudhii nikaa godhadhu biyya galiiti waan isaan qaban guutuu maqaa keetti jijjiirsi. Si galami. Samboota taphaa barbaaddee fuudhu dandeessu obboleessi. Yoo kanan godhu jette immoo si galaara. Lakkoosuma haadha isiin akkanita. Maal goota? Lakka ani gaaddisee ammoo ani dura fuudhee nama xiqqoo qabeenya san osoo shuggutii na roofte hoo. Deem shuggutii maas roofte. Ani inuu sodaachuu yoo eegale. Mootiin bar si fuudhuu waan jedhu jaalattee asitti giddiigeeti na fuutan waan jetti bara. Waan giddiisu goota akkasii akka yaani funyaan isii dubbachuu jira kaatama ambar atama bar kun akkuma ati jettu yoo waan ati jettu kana guutuu qabaatani. Yaani adaasii mucayyoo wanti dalagaa yoo diddee rafaa ciisaa bakka feete olii gadi yaani akkana namaa sooftuufi kalaas cidhi kara duuba jira jechuudha atama walumaa galatti. Fuudhillee isiin hin jiru. Yaa akii nikaa hidhadhu qabii biyya galchiiti waan isiin qabdu guutuu maqaa keetti jijjiirsi. Samboota baraa rafu giddii ofii teessisin. Wanni akkasii hin dalaguu naan jette. Hin dalaguu mire. Naan jette. Hin dalaguu dhageeffadhu kan hin dalaguu waan an jedheen deemtaa akka ana jedhe deemtaa hojii ati daladdu wayiillee mootii maa akkana naan jettee dhaabare kan. Guyyumaan naan jetti galgala hojiin ati naa daladdu wayiitu illee hin jirtu naan jetti. Adaa isiin qabeenya kanaaf beeku hojii ati naa daladdu hin jirtu bakka an taa'e jedheen deemta bakka jennaan hin kaata manaan bahin siin jennaan manaan baatuu naan jette. Naa dhiifta. Akkam goota maal? La anumaari si ajjeefte obboleessa kiyya. Kana naa ajjeeftu rakkoo qoosan dhiis. Tole itti naa dhiiftaati. An baatii lama keessatti yoo waa. Siin taatu dhiisi. Siin taatu waan. Maa rakkattee siin jedha maa rakkatte? Akkam goota mee osoo dur nama wal jaalatullee taate waluu jibbaayyuu nama akkanumaan haasawuma nagaa walitti qabullee taate imasi dhiisallee ma jedha afaan. Deegaa shan keessa yaa akii ati nama halkanii guyyaa nama isii saalaa kana keessa harkistee bara mana kanatti hin galin jettee akka diin. Dubartii mi deegaa shanii jijjiiraa mana dhiiftamoo na dhiifta. Atama akka isiillee dhiifne ni beeka akka ati isiin dhiifne isii arraa miti guyyaa duutellee akka shaadaa isiin qabattu si gooteetti isiin dhageeffadhu. Maaliin na goote? Maaliin? Ati bara ofirratti hin beektu waa hundaafuu an durasi an bar guyyaa durasitti mi atama ganaa waa an sitti beekana takka irra dhufaa deemta malee amma wanni si galu hin jiru jedhe atama walumaa galatti yoo ofii haajaatti hin qabne naa dhiisi.
yoo ka haajaatti qabdu yaa akii baatii lamaan kana biran dabarsiniiti mucayyoo tana asii nikaa gixxii mitti godhi biyya galchiiti yaa akii waan guutuu akka maqaa keetitti yoo isin jijjiirti kaatee kun sammuu silaa osoo dhugaa dubbadhaan dhugaa yaani dhugaa dubbadhoo naan jette ani si jibbeetii miti yaani an jibbee osoo hin ta'e an dhugaa amala mo'attii kanaa sodaadhe mo'attii jabanaan bar mo'attii bishaatti wanna danfaatti natte buna danfaatti natte minyootitti anaan ammoo guyyaa jira kanaan Pheexroos hin naqee kibriitii si qabsiisaa Pheexroos hin naqee akka kaballaa lama itti humnaan lafaayyuu bakka teettee hin kaatu mucayyoo atillee bar ufumaa bara akkana godhata amma dubartii dhageeffadhu naa sodaachisteernu yaa akii dhageeffadhu anamma si dhiise jennaamu mo'attiin uu ettee gura lamaan qabatti maal taasa anama bar lubbuutii yaa jala deemaa jira shaamiin dumaan jedhe dur biyyatti yeroo jaartii fuudhan akka garaa sin garree namaan jedhanii jedhe ta yeroo ammaa tun garaa dhiisi garaacha yoo qaata gartee jedha akkuma sheekichi jedhe sani obboleessi kee amma atan booluma gala wanni an jedhu ufumaa garaa kan kee garaacha dhiifte garaacha agarsiifte mucoo dura osoo guyyuma duraa wannaa itti sana kaballaa asiitti deebiste mucoo oljettee sin laaltu amma illee fagoo hin jirtani waliin fuune yaani guyyaa nikaa irratti sarara amalee akkana jedhe dhugaa jiru itti miti yoo isin xitti jette cimgoota san booda ofiin waa hunda sii mallatteessiti yoo kanan goone rabbi jedhi hadaraa rabbii kan yoo itti na jamne naakin si dhiise mee maal jettee isii amansiistanatti akkasi si jubbisu feetaa miraati akkasi funyaansa qabatu feetaami yaa akii mucaan amduraa si dhuuste malee abdiin yoo xiqqaate hattuudha waa takka mana namaa yoo seene waa takka waa osoo fuune hin bahu dubartoota baay'ee qaba si galee guyyaa dubartii 4-5 waliin gahee oola amma akkasiin si jubbisu feetaa miree waan ati hin qabne kana guutuu walirra reet ana itti cuqqaala san booda yoo isiin saniillee didda waan godhee akka isin si jibbitu godhu ana beekaati maal waa dhichiin qabatu obboleessi atummaan yoo ofii hajamte ana malaal firaan lama si kaayera yoo fi kabaroo taate dura mucoo tana si waliin jirtanii yaani si waliin hariiroo qabdanii yoo isin si jaalatte ati yoo jaalachuu baatte yoo irraa qabaatte atummaan yoo ammoo irraan qabaanne qabeenya kana guutuu hin dabarsine nama biraattu nyaata itti fayyadamna yoo akkas jetteen si amanteena jibbiti ilaal yaa akkasii jibbitu feetame yoo ati fakkeenyaaf ati kana jette ana amala gaaddisee beeka yoo ati kana jette waan duraa ana jibbituuf akka ana abdiin jaalaneef akkana naan jedhaa jirta abdiin akkananne anunuyyuu waggaa tokko bira jira hin beeka mucaan nama akkanaati kijiba ooftaa waan ati deemtuuf an sin beekoo jette gaaddiseen daftee waa faamte akkasii miree sin beekoo ibidda si qabsiiste akkasii miree boroo eessa deemna beekta warra meeroon deemna warra meeroo dubartoo kibbisan jiru hin beektaa ijoollee ajaa'ibaa kana jira kaa yoo hin beektaa miraatuma achi geesseeti suuraa isaa waliin si kaasa. Kee akkamiin suuraa waliin na kaasta? Bira dhaabadhee moo? No. La bira dhaabadhee yaa kibira maa rakkataa wanti sammuu qabdu yaa ijoollee masoo waliin anatu bira dhaqaa jedhee abdii akkana harka rakkaadhaa dhungadhaafa jedheeti isaanitti hima isaan yaani si dhungatanii yeroo suuraa si kaasa suuraa kan fidee gaaddisa agarsiisa samboota kalas wanni biraan jira. Yeroo jarri na dhungatan si sa'aatii inni quban qabne kaase jettaa. Maa kun akkana gurbichi ati jettu kun akkana si oola jedheetu waasaap itti erga kalas dubbiin dhumate. Sidaa mus hin ta'u. Naata kalas boru nageessita. Bor deemna bor. Tamam. Birri ammoo amma hadha lee xiqqoo birrii xiqqoolee mantaan hin barbaada. Dhiisi kaa birri amma hin qabnu birri. Qaaqii birri si barbaadu. La amma si dhiise jedhee afaan kiyya gabbaafachuuf dirqamummaan sa'a kana birrii fedha. An birrii kootiitiin gurgurzi qindaraan birri hin qabu yaa birri isaa fi amma rakkadhaan bakka feetee leefu. Yoo xiqqaate doolaara 100. Yaa kee nama birri hin qabu akkam sodaa. Kanaas yoo birri hin qabaanne dhiisi hin barbaadu. Silaa bara yaani kee mucaa marra qabaanne ijoollee malee yaaname. Mucaa marra fuudhe isi marra fuudhe guyyaa lamatti waan isin qabu. Gaaddis mergise beera. Ta'u gaaddisi asii birri hin qabdu. Asii birri hin qabdu. Isiinuu ana na gaafatti iyyuu ana kennaaf iyyuu asii birri hin qabdu. Kalaas akkam godhan yaa kalaas dhibba lama ti dhibba doolaa dhibba. Dhibba lama gadi. Dhibba lama gadi hin ta'u. Dhageeffadhu sii dhibba lama. Amma dhibba sii kenna dhageeffadhu. Kacaaltu gootu jira beektaa. Isiin garuu bakka isiin keettirtu hin beeka. Dhageeffama dhibba san fuudhii sii kenna. Yalla dafi. Si galee. Dammi. Dhibba taana moona guyyaa lama sadii booda na eeggatta. Tole fittamaa. Ajaa'ibuma ni jaallatu waan dubartoota.
لا دولار يبان فيرو يا أخي دبي رسيد لا دبي تما جالتو ترى دبي لما اللي وجرات في لا دبي لما قبضوا يعني كان تارجت أنا كفا كان أنا رسيد على الماركت هيا أنا مجال نقول جراكي حرام أروز سرقي نمات خلاص يعني قاعد يسي أم أفما فوتا جاني ها أفما فوتا ما سنقص يا أخي أول ما قالوا هندا مسيك أبي وائسين قبضوا ثم قال يرجع جرا يبودا ها أفما فوتا سنة سنة يا أخي أتقول أول ما قالنا دولار رباتهم إبري توبا ميكا تاتسام كم كل سدي تاري ممكن أنا ما ممكن زدي كل سدي يكس كل سدي ربشان كم كل أفري لقى ولا قلتير تاني لا فكرت مبيكو أنا بوسا مبيكو نانو كز يعني هيا أنا ماسك بقى أبري أفماتي فايدة من برباطة أكا أبو دات سريرة سريرة رجوع ربيت ما أبو لا داتي نما متي سرم ما قبل دارجته لا ما البريو لا أن دولار إبان نما غرغروا يو كان لالتو أن إيرا دولار إبان نما غرغروا لالتامي هاي كوي نما دولار إبان نما غرغروا نو دولار دقيقة أن دولار إبان نما دولار إبان نما غرغروا نو ولا دقيقة نجود دم دولار إبان نما غرغروا هذا كان لا دولار إبان جرتي مري دولار إبان تنا كم قوتي على فيدين أي بنامات ati mana mati miti ampiranki si goda jira o so dugata elle ada ujin ka ke kana alpemi annaka ha altu ni le agartu ha woi di ka ke tate di ga si di ka kana gotsan ina gar hattu malabbo kabajamtoota waqtii keenya aaree kutee jira akkuma agartan jechaadha anis doolar dhibbaa akkuma isin agartan kanatti jechaadha dhugaa dubbachuudha baay'ee nama aarsa maaliif ampiraanki illee irratti haa godhu jecha malee akka waan nama doolar dhibbaa nama gurguru dhiirri doolar dhibbaa miti doolara miiliyoona dhibbaa nama gurgurtu jechaadha yoo saree taate malee jechaadha kana kabajamtoota waqtii keenya baga agartanii birri ammoo bakka inni fuudhee lee hin beeka birriin ta caaltuuti caaltu ammoo anatu bakka deebisaa yoo deebika deebisu haa argitu isin illee dhugaa dubbachuudha birri osoma itti yaadin waa bilika fuuna jennaan addumaan biinte kabajamtoota hortoota keenya argitanii sarummaa isaa argitanii jirtanii baga agartan isiniin jedha kana warri viidiyoo jaltan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin na barreessaa isiniin jedha ofuma ilaalu yuutuuma isaarra gadhiisa viidiyoo kanallee isiniin jedha nagaan naa tura.